Allaa barana yoo ati na fuudhuu baatte Khaalidoo bara kaan ala deddeemu sana saniin na heeruma. Saniifuu ati ammoo kunoo laa ammaan siin deema amma hanjamaa biraa deessi takka kunoo ammaan siin deema. Maaliif kan yaadate ta'e sami ji'ate? Yaa ammaa barsitti namuu sodaadde. Hay diboo. Jaalala mucaa tokkorraa na qabe. Jaala akkam jaala geesse fi xiqqoo tanaati. Mee jaalanne. Yoo. Ani bar dhugaa rabbii suma tana laal jaalalaan sirraa qabameeti. Bakka ammoo bakkaan si fuudhu san geetiin jira. Akkami yeroo ammaa kana keessatti akkami yoon si fuudhe akkami naan eeyyamta? Hin ayyamee. Eh? Ifi wayii xiqqoodha jettee egaa hogguu si ilaalan beekta ijoollee qashti qashamee xixiqqoo akkana fakkaata. Ifi wayii xiqqoodha wayii xiqqoo siin jaa ganti keessa. An xiqqoo miti waan baraan guddoodha. Baga guddoo taate haa. Wayyaa. Bakka har'aan tana inumaa jannata duniyaa seenee kalaas eega akkas taate. Ummaan teetii ummaa teeti birallee dhayneeti waan jiru hunda wajjin haasofne wajjin shaashaa goone si arkadhe bakka. Bakka laata. Allaa barana yoo ati na fuudhuu baatte Khaalidoo bara kaan ala deddeemu sana saniin na heeruma. Khaalidoo Khaalidoo maal Khaalidoo jedhe Khaalidoo saniin jala deema anaa siin deema barana Khaalidoo dhiisi irraanfadhu boru irraanfadhu isa. Anaa bar. Ani jechuun halkanii guyyaa si jala qaaxiraawee yeroo hunda galgalaa ganam halkan makriiba ishaayii kana kana guutuu an sumatan arkuufin halkanii guyyaa akka nama hiraata nyaatutti si arkuudhaaf nyaata nyaachaa jira. Saniifuu ati ammoo kunoo laa ammaan siin deema amma hanjamaa biraa deessi takka kunoo ammaan siin deema. Laal Kabiiroon ammoo intala Islaamaati si ala deemuufillee xiqqoo natti ulfaata. Laal amma ammaan ijoolleen afoosharraa dhufuu geesse deem nama tokko qabadhuu fidii mariisisi. Hay jaalanne anis bar gurbuma islaamaati wallahi wallahi eegaatu intala islaamaa taate wallahi anilleen islaama irraa hin dhaladhee bar. Bar akkasii miti. Hayyee duuba akkami? Ummaa fi jaasantu xiqqoo lollola. Hayyee lollolti. Isii isaan bira dhaqii mariisisin jechuu deema. Isiisan hin mariisisa? Eh. Amma isin eessa kutte? Asuma jirti isiin amma dhufu jirti. Dhufu jirti? Eh. Haa amma ni dhufti gaa? Ee dhufti. Amma deemeetiin saahiba kiyya mudur bira dhaqee mudurii wajjin dhufnee ummaa tee tana mariisifnaati. Ati laa shaashaa ji bashaasha ji bareedi shaashaa ji duraanuu kana bareedda. Maashaallah ammaan deebi'a. Bakka ijee. Eh. Silaa jaartiin dhufee hin jirtu waaqayyo kun ofumarraa ofumaa fudhadheetiin. Assalaamu alaikum Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, mudir kiyya. Egaa. Maali maal godhu jira? Asii yeroo sana muradhee bakka jaartiin dhufee hin jirtu mana kana biraa ta'uu ishee haa. Haa ta'utu muratte haa mana na taa'u Ee deemu. mana hin ta'uu isheeti. Haa la bara bara ati jaartii. Waan isiin siin jette godhi jeetumaa si dadhabe bara. Jaartii jechuun yoo isiin si dhooyteewu gacciifteeti galatoomi jettaan. Hayyoo dhoytu moo? Ee yoo si dhooyteewu jechuudha. Amma kunoo akkana laa muka jirtee kanatti kunoo mana haxaa'uu deemta kaa. Baree dhuga Mana baanta. haxooytu nagarre gaa kolkoloo boo ati rabbi siin fedheeti tana rabbi sirraa jijjiiru amma laa wayin sii madhage. Haya. Jaalallee ni beektaa miti. Ni beeka jaalallee. Bareeddu sana. Ni beeka. Obboleessa kiyya. Laal an beekta jaalalaa isirraa na qabe. Kootuuti ummaa tiyya mariisisi. Na fuudhuu dandeessaa nama tokko saahiba jabaa ka haasa'uu danda'u fidadhuu koottu naan jette ummaa tiyya tanatti xiqqoo haasa'uu kana jajjabaata. Laal ammaati mudur keenya ati duraanuu haasa'uu akkasitti haasoytaami miyyoo tana gaa haadha sana harkaa naa baasuudha qabda. Haasawni kee duraanuu kan namni guutuun ganda kana keessatti hogguu haasa keessa dhagaye jalaa dhokatu bar. Ayi kanamaarra Haasawni haasawa kee gandi kun guutuu akkasi jalaa dhokataami. Haasawa keessan jalaa arra galaan isii waan gootu akka isiin laal miyyoo san dhiisi akka haati miyyoo sanii wajji jaalattu na jaalattu godhuu qabda akkam jette mee. Kun beekamaadha mee taasifna akka ajaa'iba akka ajaa'iba kana taasifna akka isiin laal guyyarraa jaalatee guyyarraa daqiiqa daqiiqaan dabalamaa deemtu akka isiin ilmoo isiin daran sifatu hanga xiqqoo goonaa mi bu'aan mudurri barra tolchee hin danda'u waan kanaati. Maashaallah maashaallah aboo way dubbiin tolte way Tolte dhiisi boo. Aboo kootu boo. Akkana Ani kun. jaartii sittiin fuudha hogguta na fuute booda. Ummaa dhuftee? Ee. Taa'ee. Ammaan dhufe. Ummaa teessee? Ee taa'ee. Maaliif kan yaadite teessa mijiyooti? Yaa ammaa barsiftee namuu sodaadde. Hai biboo. Jaalala mucaa tokkorraa na qabe. Jaala akkam jaala geesse bifi xiqqoo tanaati. Ee jaalaluma xiqqoo akka ijaa tanaan na qabe. Bifi xiqqoodha jaala geesse mijiyooti. Ha'ee hammaa gee. Hai akkamitti hin geenye? Gee boomma. Bifi xiqqoo tana. Taaneen tun xiqqoodha amma. Ee xiqqoodha. Hai anaa beekaa minti hin geenye jaala beeyta. Ha'ee haanin beekaa amma. Akkami jaalata kan teesse kan yaadate narraa kai naasi beekaami. Mee lafuma ol kai waan gootu godhe kai. Jaalalumaacha kanatu. Ee siin tumee naasi beekaami. Xiqqishoo tana fi fudhatuyi. Hai anaa beekaami. Yoon ammaan tanaatti tarman dhabne immoo. Eh? Taan galumaan jaalaan na qabeetu. Haa kai imma kai waan jaalata beeytaaf mee xiqqishoodha tuyi. Hasan geesse. Amijoo maaliif dhufte ammaan ta'e firaasin ariine? Maaliif dhufte? Ijoollee santu dhufee bara. Haa dhuftu haa jennu walumaan isin nu jaameemi walumaan isin ari'u taa dhuftu ijoolleen tun. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Nagaa. Tattaa gaa nagaa? Fayya wallah. Fayya. Alhamdulillah. Nagaa. Haajaa dhuftaniif? Eh? Nagaa mira? Gaduun teenye nagaa sayi. Akkasii? Maaliif akka nu afaan baatan? Lakki. Baana gaa amma gaafadhaan dhufee bara. Osoo samiirra dhadhaabbannu Ee. nu gaafattanii. Ee firaas hin gaafanne. Haa yaa zabanaa dhufee dhumma. Ee zabanummaa kanaatu jarjara. Saniif isin gaafanne gizeedha. Hayyee tolchitan. Barma wanni nuti dhufneefi Ayyee. Mucaa kana Kabiir kanaatu miyyoo tana bakka jaalatanii fedha. Sababa saniif bakka dhufnee bara. Hayi mucaadha. Mucaa guddaa kanaa miyyoon bar xiqqishoodha. Bar mujalleen guddaa miti. A'aa. Mujalleen xiqqaadhaa bar unonaatu areeda irra qaba qaabamaan irra guddate malee. Mucaa guddaa kanuma. Ay guddaa miti bar. Hayi miyyoon bar xiqqishoo hannaan geenye. Guddaa rabbi maatii miyyoollee xiqqoo taatu ni guddifanna rabbi wajjin nu kannaa karaa akkuma isin kan isin deemi. Lakki. Miyyoon xiqqoolaa mucaan bar guddaadha harkaatiin jedhamu duraayi. Kana dura gartanii jirtanii. Uumaa guddaa miti. Lakki. Umriin tiyya kudhuma wayii amma seenti. Lakki hayi miyyoon tiyya bar xiqqishoodha bar dheeronni naannaa tana seete. Hayi miyyoon bar xiqqishoodha. Xiqqoollee taatu maal islaanuma guddifatanii intalti gartee. Hayi hin ta'u miyyoon tiyya. Miyyoon tiyya hin ta'u. Maaf uumamte. Akkana jeenaati mee qaanuun laaffisa amri. Hin ta'u miyyoon tiyya kannaa. Kannaan geenye. Lakkii akkasii miti. Intala dhalaadhaa tokko gaashin dhalatte. Halumaaf uumamte. Gartee kaa halumaaf uumamtee haruma alaatiin fuudhee malee. Kanaafuu guyyaa dhaloota isaatiin beeka. Ganda isaaniin beeka. Ilaala hiddaa fi lafee isaaniitiin beeka jechuudha. Lakki taatullee miyyoo tiyya xiqqishoodhaan kennuufi lakki. Bar sumaan mari'achuu dhufne bar. Kannallee waan geenye. Booda manguddoo fudhacheetiin dhufe. Ee manguddoo booda Lakki ala natti hin dhufinaa miyyoon tiyya xiqqishoodhaan geenye heerumaa. Nama lafa waltee muka wajji kora jette Oromoon. Kanaafuu kaa amma miyyoo nuu kannaadha. In kannu lakki. Gaafa isin kannaa geessan isinii kana gaama xiqqoodhaan geenye bara. Yoon guddatire. Haggisee isin geesse naas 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 isin yaama gaanaa beekaami xiqqoodhaan geenye. Xiqqoodha. Amma wabeen teessoo nattaata jirtu haa kun aan heeruma geetiin jira. Hin geenye. Nattaata haa ammaa mee aan heeruma gee hin gartu mee nattaate. Hayi satu maal haasoyti? Mee asumaan irraa ka'i mee. Hangee laaluma ammaan tana gee. Hin geenye ka'i baala gee hin geenye. Muno laala. Kopheen teetuu haa isit taate. Isiinuu bar murteessite. Awwayyaadha. An nama guddaadha. Heeruma gee. Siin jechaa jirti. Ka kopheen tee guddoon tun miyyoo tana taate moo. Heeruma hin geenyeef teessaa kunoo amma hunoo laa miila isii laa akka laala. Mee maal irraa ariite mee maal Hin geenye lakki. Geesse maal ariin kan nuti nu bira deebise haa yaamu. Lakki Harooti dubbatu hin geenye. Bara kophee quxurii irratti quxurii 37 bar miyyoo tana achi kaa. Lakki hin geenye bar miyyoon tiyya xiqqoodha. Geesse bara. Kopheen bar gaggabaabduudhaa fi jetti malee miyyoon hin geenye naaf beekaa ilmoo tiyya tana. Laalummaa akki taatan. Du'een ammaan tanaatu gartee kaa aannan kana gaatiin mi'aa jedhani. Ee quxuriin kun lakkiyaan kopheen teena taate an meeruma ga'ee jette. Namuu ilmoo ofii ni qabnalleedha. Gartanii kaa miyyoo tunuma geesse ga'uu fidhaa garti ga'uu akka geesseefitti Lakki hin geenye miyyoon. amanteeti jette. Amma isinilleen kaa miyyoo haaluu kan harabmaa isinii kana isin. Lakki hin geenye bar miyyoo naaf beekaa misa jedhan maaluma taatan Miyyoo isa. naan ga'ee jetti miree yookaan ani Mee yoom nuu kan ni dadubame? Mee yoom nuu Amma gaa miyyoon tiyya tun Ayyee. haqumaan isinii maami. Ayyee. Amata umrii isii tun xiqqoo waan taateef amata 12 qofaa jira. 12? Ee 12. Geesse taate godhamu. Hin geenye xiqqoodha. Ee Takka 2 3 4 5. Lakkii hin geenye. 12 miyaa. Hin geenye. Anaaf beekaa misa. Amma waan san taateef gaa. Umrii tana 12 irraa hanga 18 isinitti qabee. Eegas boodaan gaa isinii kan akkam jettan ree. 18 moo? Ee Hin fagaanne. Hin fagaanne. Haa hin fagaanne haa xiqqoodhaan hiree. Akkasii ree. Ee. Haya gaasilaa eega jettan gaa. Ee. Waa takka gaasilaa haala magani taate. Haa itti naa himi isii itti naa himi. Isittiin siima. Itti naa himi akka gurbaa dheeraa tokko. Kottu gaa jaalanne. Ee. Gurbaa dheeraa tokko gamanatti. Kottu jaalanne kottu. Itti naa himi. Reefu ni ari'e. Kaniifuu gaa. Akkana bara amma hogguu akka dhuftee as teesse kana. Ee. Garaan akkanatti. Hayi. Shaashaa na jira. Laal umriin te amma urmii waggaa 12mi. Reefu niin ari'eemi ree siin ari'eemi. Amma gaa waggaa 18 san boodaan waggaa 18 gizee geesse anaas kan na lalaa. Amma waggaa 18 hin dulloomne. Hin dulloomtu. Hin dulloomtu ammaati bar xiqqishoodha. Lakkii yaa boo xiqqishoomii hoggusu hangasmaa ukaa. Ee hangasmaa na obsaniitiin akkasirra taa akka jee isinii kana gosa gosa san booda gaagaraa wayina kan naaree xiqqishoodha miyyoo diituni. Bakka itti naa himi akka gurbaa dheeraa gamana jala deddeemu san akka toora isaa hin baane. Ittiin Nama siim. hunda ol jala laati. Ittiin siim. Kanaaf namni guutuun akkana lallaba. Laali Itti naa himi garaa. aya ittiin siim aya. Ittiin bakka oniin eeggata. Teessee eeggatta gaatillee dhageesse. Yoo rabbi walii isinii qoode waggaa 18 san eeggatteetumaan si kan maatii kam jetta. Taatee aya. Hayyee tole umma.